tokko guutumatti fudhatamee jira jaan baa Oromiyaa cinaaqsan keessatti haleellaa liyyuu hayilee fi hidhattoonni naannoo Somaaleedha uummata Oromoo irratti gaggeessaa jiraniin namni hedduun lafa isaanii gadhiisuun loltoonni naannoo Somaalee tarkaanfii fudhachaa jiraniin aanaa tokko guutumatti naannoo Oromiyaa jalaa baasuun naannoo Somaalee jala galchanii alaabaa naannoo Somaalee irratti gadi dhaabbatanii jiran. Bulchiinsi naannichaas dabalatee warri gubbaatis gama Oromootiin hanga ammaan tanaa deebisaa kan hin laatin uummanni naannichaa hidhannoo dhabaaf lafa isaanii gadhiisaa jiraachuudhaan simatan. Tarkaanfiin humnoota naannoo Somaaleetiin guyyoottan dabran fudhatamaa jiru akkuma itti uffatte kan jiruu fi fuuldura isaaniitti garuu akka xiinxaltoonni isaanii jechaa jiranitti hanga baabbileetti deemuudhaaf qophii qabaachuu siman. Tarkaanfiin ammaan tana humnoota naannoo Somaaleetiin fudhatamaa jiru kan gaafa abdiilleetiin garaagarummaa hin qabu jaan har'a garuu kan biyya bulchaa jiru maqaadhaaf Oromoodha waan bulchiinsi baratii PLF raawwachaa tureen garaagarummaa hin qabdu jaan lafti Oromoodha abbaa dhabummaadhaan wayita ammaan tana liyyuu hayiliin naannoo Somaalee tarkaanfii fudhatee uummata Oromoo irraa buqqaasee aanaa tokko guutumatti naannoo Somaalee jalatti galchuun alaabaa mataa isaanii irratti dhaabbatanii jiraachuudhaaf ragaan harkisanii jiran. Warri baa Oromiyaa hoogganaa jiru waan kana irratti tarkaanfii fudhatanii daangaa naannoo Oromiyaa kabachiisuu fi uummata Oromootiif nagee eeguu caalaa kan isaan tarkaanfii irratti fudhachaa jiran nama tarkaanfii kana balaaleffatuu fi sagalee uummata Oromootiif ta'u walitti bu'iinsa uumaa jirta uummata Oromootiif uummata Somaalee jidduutti walitti bu'iinsi akka babal'atu hojjechaa jirta jechuun namootaan gara fuula miidiyaatiinis ta'e waltajjii irratti dubbatan irratti tarkaanfii. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya giseen amma jirru kuni umriin amma jirru kunis jireenyi amma jirru kunis gaafa tokko jireenya biraa ta'uu danda'a. Har'a addunyaadhaa boru akiraadha jedhan. Garuu yeroo amma jirru kuni jibbaadhiis jaalalaafuu wal nungeettu jedhan. Jaalalaafuu wal hanqatti. Jibbaa maalirraa barbaanna? Jaalalaafuu nu hanqatte. Jedhana dharamaa ofirraa barbaanna dhugaafuu nu hanqatte. Jedhana gara dhugaatti haa deebinu yookaan gara jiruu gartee jaalalaatti haa deebinu. Oromootii yaanu dabarree keessatti wanni hanqinna nu qabnu waa hedduu nurraa ala jira. Waa hedduu hanqannee jira. Waa hedduu dhiphinna qabna. Waa hedduu hanqinna qabna. Hanqinna kana keenna kana furmaati yoo ka jennu taate furmaati yoo jiraate dandamachuu ka dandeenyu yoo taate yoo jiruu kana irraa ni dandamanna ummanni Oromoo ni dandamata ka jennee hayaanu taate jarana jaalala walii fi tokkummaa walii jabeessa. Yoo tokkummaa walii hin jabeessine jarana Oromoo ummata kiyya kabajamaa fi jaalatamaa hedduun isin kabaja hedduun isin jaalladha. Garuu yeroo ammaa kun yeroo jajjabduudha. Nami keenya irra guddaan parsantiin 25% nama gartee karaan taanii dhumaa jiru. Rakkinnaan miidhamaa jiru. Salphinnaan saaxilamaa jiru. Jarana giseen kun gisee jibbaaf walii qabnu miti gisee jaalalaaf walii qabnu malee. Gisee gartee walii nyaannee waliin dhunnu gisee walii nyaannee waliin kofallee waliin taphannu malee gisee walii gartee walii dhoowwanneeti walirraa achi deebinu miti. Jarana naannoo wanni jaamu tokko illee hin jirtu. Sambeeki. Gisee nami sitti duulee, gisee diinni qawwee sitti qabee, gisee diinni si saamee, gisee diinni waan kan kee kana si cabsuu barbaadu kanatti numaaf wal cabsina. Maaliif wal cabsina jarana? Kamiidhamnuuf Oromummaa teenna. Tokkoffaa irratti uummanni Oromoo ka Islaama ta'uu ka Kiristaana ta'us tokkummaa keenya irratti beekumsa kennaan hamma dandeenyeen tokkummaa keenya irratti hundoofnee jarana diina keenya ofirraa qolachuu yeroo qabnu kanatti diina keenya ofitti dhiibnee saba keenya walitti gargallee gisee wal nyaannu kana jarana salphinni kanaa waliin jiru. Jarana nu ijoollee miti. Ijoollummaan ijoollee illee ni beeyti. Ijoollee xiqqeenna sabboonummaa qabdu jira. Ijoollee xiqqeenna taqlii qabdu jira. Jarana ijoollee xixiqqoo laanqanne waa yaaduu dadhabne. Beekumsa dhabne beekumsi ganda keessa deebi. Hanqinna gartee sammuu keenyaa dadhabne. Sammuu keenya kontirooluu dadhabne. Jibbaan guutamne. Dila kana maaltu nu godhe? Maaltu akkana nu godhe? Maaltu akkana nu facaase jedhan. Ani gaafii natti ta'e warri isiniif galinaaf deebisame. Ani akka Oromootitti amantaan kiyya Musliima ta'us akka Oromootitti alhamdulillah amantaa kiyyattiin amana. Akka Oromummaattiin amana. Waan amantaa kiyya gadiitiin akka Oromummaattiin amana. Ani asii wanni siin jedhamu hin jiru gaafa saba biraa diina biraa bira dhufte. Oromummaa kan keetiin lubbuu kee dhabda. Oromummaa kan keetiin saamamta. Oromummaa kan keetiin sarbamta. Jarana tuni maaliif isinii galuu dadhabde?
warri galeef galee warri hin galiniif maaliif ka galeef cabsa? Maaliif wal cabsina? Maaliif mogolee wal buufna? Giseen kun gisee nami baratee jiru. Giseen kun gisee nami beekumsa qabu. Giseen kun gisee nami qarummaa qabu. Gisee nami waa baratetti. Gisee nami waa beekutti. Bara nami waan beekne sanuyyuu nami sabummaa ofii ni beeka. Amantaa ofii ni beeka. Waan hin taane jalan deemu. Waan isan baasne hin beeka. Waan isa baasu ni beeka. Bara kana keessa maaltu ta'aa jira jedhana jaarraa kana keessa? Jedhana gisee beekumsi namaaf gale, gisee gartee qarummaan namaaf galetti, gisee nami hundi waa barate kanatti maaliif rakkoof wal saaxiluuf? Maaliif wal sakaalla? Maaliif walti garagallee wal nyaanna? Maaliif salphinnaaf wal saaxilla? Maaliif gandaaf ganda walti deebina jedhana? Tasabummaatu haa teettu. Ta diinii teennaatti nu ajajaa jedhana. Diiniin teennaa nu ajajju. Nami dhiiga namaa karaan taaneen ajjeesu. Nami saba ofii ajjeesu. Nami miskiina ajjeesu. Miskiina carraaqatu ajjeesu jedhana. Kana diiniin kenna nu ajaju. Jedhana kuni salphinna. Kuni rakkinna. Jedhana akka Oromootitti. Oromoon kutaan 11. Jedhana hundinuu beekaas ni qaba. Wallaalaas ni qaba. Qaroos ni qaba. Gowwaas ni qaba. Qabaatas qaba. Dhabaas qaba. Hundaa ni qaba. Jedhana nami namaa olii hin jiru. Oromoo keessa hundinuu takku. Ana beekaaf ana wallaalaa maalii wanni jaamu hin jiru. Hin gowwoomina jedhana Oromoodha. Nu hunduu Oromoodha. Wallaalaa taanus beekaa taanus. Dhabaa taanus qabaataa taanus nu hundi Oromoodha. Wanni walirra jirru wanni walirra dhaadannu hin jirtu. Wanni walit dhaadannu hin jirtu. Waliin dhaadanna malee. Wanni wal jibbinuuf hin jirtu waliin boonna malee. Wanni wal qabnuuf hin jirtu waliin qabna malee. Maal taatan jedhana yaa maraattan yaabo. Eessaa isinit dhufte tuni budaa maaltu isin nyaate yaabo. Gisee nami qaroometti, gisee nami beekaa ta'etti, gisee nami dubbiin galeefitti. Yeroo ammaa kana ka diinni mataa sitti qabaa jiru, ka diinni gara hundaan si saamaa jiru, ka diinni daangaa keessa hamaa jiru, ka karaan taane qalamaa jirtu, ka karatti saamamaa jirtu. Jedhana maal taatan as deebi'aa saba keenyaaf dhaabadhaa. Tokkummaa keenya ijaaruu mukora. TikTok kanarratti TikTok faranjii gabbaase ka Oromootii miti dhugaa. Ammoo warra beekuuf itti fayyadama. Warra hin beekneef ammoo sitti fayyadama. Warra beekuuf ni ijaara. Warra hin beekneef ammoo ni diiga. Oromoo diigamaa jirra. Ufiin diiginaa yaabo. Diinni kamiyyuu maqaa siin qalu. Maqaa siin gartee siin waan jedhu hunda maqaa Oromummaatiin malee maqaa ani gosa saniiti miti. Gosa sanii an gosa sanii balbala sanii an balbala sanii kun sin fayyadu abo. Kana keessa bayi dirree san keessa bayi dirreen sun homaa sin fayyadu. Achi hin jirtu dubbiin. Ka ittiin boottu saba kan kee duwwaa Oromummaa kan kee ta'i. Oromummaa kan kee ta'uu ni beekta. Oromoo taate ani naannoo kana ani naannoo sanii ani naannoo kana dalade ani naannoo kana sirra guddaa ani naannoo kana sirra qaale ani naannoo kana sirra beeka ani naannoo kana sirra jaalatama ani naannoo kana sirra beekaadha ani sirra qabaataadha maali minaami wani jaamu jirtu situ dirree tanatti uf lalaaqu jira malee diinni gaafa si arge situ beeka ati naannoo sanii maali minaami wani siin jedhu tokko illee hin jirtu yoo si kalluuka taate si qalee yoo si saamuu taate si saame wani si saamuuf immoo Oromummaa keetii ta'u yoo tokkummaa qabaattan biyya keessaniif saba keessaniif mootummaa keessaniif hooma ta'ee hundaanuu ijaaramtanii qaawwa isin seentu kamuyyuu cufachuu dandeessan. Jedhana akka Itoophiyaatti yoo fudhanne biyyi waliin dhageenye sabni waliin dhageenye Oromoo malee hin jiru. Soomalee keessa dhattee jiraachuu hin dandeessu. Amaara keessa dhattee jiraachuu hin dandeessu. Tigree keessa dhattee jiraachuu hin dandeessu. Duuba ufiyyummaa wal jiraachisuu wal dadhabdan isin. Ka sabni guutuun hagana isin jibbu isin maaliif wal jibbitan? Sabi biraatu hagana isin jibbaa isin maaf wal jibbitan? Hagana jibbanii biyya ofii keessaa isin yaasanii yoo isin arganuu isin qalanii isin maaliif wal jibbitanii wal qaltanii maaliif walirra duultan gisee waliin dhaabbatanitti gisee tokko taatanitti gisee saba tokko taatanitti gisee tokkummaan keessa waliin deemuu barbaachisutti maaliif wal cabsitan maaliif wal ajjeeftan
ati Oromoodha maaliif ajjeefta Oromoo? Ati saba tokko afaan tokko dubbatta. Gisee tokkummaan dhaabattee diina kan kee ofirraa faccettutti. Gisee tokkummaan dhaabattee daangaa kan kee kabachiisutti. Gisee tokkummaan dhaabattee daangaa kan kee irratti hirmaattee gartee tarsiimoo baaftutti. Eenyutu lafatan ta'e irratti dachii tan ta'e irratti tarsiimoo sitti baasa, situ baafata malee. Gisee daangaa kan kee kabachiisuuf silaa shilingii walirra buuftanii hidhachiiftanii saba keessaniif daangaa irra kabachiiftan isin onlaayina kanarraa waan hin taane fayyadamtan jedhan. Ni qaanfanne jedhan, ni salphanne. Waan nu barbaachisuu miti, waan nu keessa gartee nu keessa nu gubuttu jira. Diinni daangaa keenya fudhateetiin jira jedhan. Diinni naannoo hundaan nu marsee jira. Nu maaliif walirra duulee maaliif wal cabsina? Sabni Oromoo kun Oromoon kutaa 11 jijjiirama akkamii qaba? Waan akkamii qaba? Tokkummaa akkamii qaba? Beekumsaan sibiila ta'uu qaba. Jabinna qabaachuu qabda, jannummaa qabaachuu qabda. Walirra jabummaa fi jannummaan nu fayyadu. Hunduu janna, hunduu beekaadha, hunduu gartee wallaalaa qaba, beekaas qaba, hunduus qaba, inni qaba. Jara nama bakka walirra duulluu miti, bakka waliin duullu malee. Bakka waliin dhaabbannu malee, bakka wal gartee kophaa dhaabbannee walitti garagallee wal dhaabnu miti, wal dhiibnu miti. Jirana Rabbii waliif nu uume bar. Walti nu uume bar, waliif hin nu uume bar. Akka nu ijaaramnuufi, akka nu tokko taanuufi. Akka walirra duulluufi miti bar, akka wal ajjeefnuu miti, akka qaxara wal cabsinuu miti bar. Akka ufii wal cabsinuu miti bar. Ka Rabbii nu uume fi Oromoo jedhee wanni nu uumeefuu akka nu tokko taanuufi. Itoophiyaa keessatti sabni walirra duulee wal fixaa jiru Oromoo malee hin jiru. Yoo agartee naaf himi Amaara walirra duulee wal fixaa miti. Tigiree walirra duulee wal fixaa jira. Na himi bee Itoophiyaa keessatti jara na hin baranne jechuun baranneetiin jirra. Namni barumsa osoo hin seenin dhalatee guddatee ilaa ammaa jiru tokkotu yoo tokkote malee hin jiru. Jedhan bara durii saniyyuu namni safuu isaanii beeka. Oromummaa isaanii beeka. Silaa sabana kana keessatti namni yeroo qaroomu gartee yeroo qaroomu keessa jira namni kan baratinis gisee qaroomu keessa jira. Namni ammaa kun hundi qarootiidha. Garuu Oromoon jazbaa jirtan. Maali jazbummaan akkana? Maali wallaalummaan akkana? Maali doofummaan akkana? Maali dila kana walirra duuluun maaliif nu barbaachise? Oromootii kutaa 11 wanni isin garaagarummaa qabdan tokko hin jirtu beek. Kaan achi qabdee, kaan as qabdee, kaan ol qabdee, kaan qabdee wanni ati fuutu hin jirtu. Maal keessaa fuutaa wanni Oromoo hundinuu kasi jalaa kufes kan keeti, kasi jalaa ol bahet kan keeti. Wal kuffisuu yaalina, wal jabeessuu qaalaa, wal qabuu wal yaalaa. Wal tokkummaan dhaabbadhaa kaa jirana maaliif nu salphiftani? Yaa uummata salphataa nu salphisina. Beekaas qabna, wallaalaas qabna, sheekas qabna, qeessis qabna. Hundi keenya kabajaa walii dhabuu maaliif nu barbaachise? Arrabuu baduwwatti hafuu maal nu barbaachise? Jirana baay'inni keenya jaldeessa malee maaliif nu maal jaldeessuma taana jirana? Akkuma jaldeessa walii yisiisaa deemuudha. Akkuma jaldeessa gaara keessa walii yisiisaa yaa'uudha. Jirana nu ilma namaati bar. Ni qaanfanne jirana, nu qaanfachiisina. Warra TikTokii baratanii asirraa nutti iyyitanis as deebi'aa gara saba keessanii faayidaa saba keessanii buusaa. Miskiinni gartee naannoo adda addaatti cichaa jira. Naannoo adda addaatti saamamaa jira. Daangaa adda addaatti saamamaa jira. Qalamaa jira. Miskiinni dhukkuba hedduu jira. Miskiina hedduu jira. Kan miidhamee ka ilmeen isaa wanni hundi miidhamee jiru jira. Jedhana sadarkaa kanarratti guruppiidhaan gisee ijaaramtanii wal fixxanirra guruppiidhaan gisee ijaaramtanii saba keessan ijaartantu irra bareeda ture. Giseen gisee jibbaatii mis gisee jaalalaati jedhan. Oromootii maaltu akkana isin godhe? Gisee namni wallaalaalleen waan aganaa beeku. Maaliif wal salphina? Maaliif wal salphinaaf maaliif wal saaxilla? As deebi'aa yaa Oromoo yaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya huura keessa deemtanii gartee isin miskiinummatu biyyaa isin baase. Dhabatu akkana isin wal fichisiisa. Jarana du'aayii godhadhaa as deebi'aa toobadhaati gara uummataatti as deebi'aati. Gara saba keessanii tokkummaadhaan wal jaaladhaati waliin jiraadhaa. Diina keessan akkasii ofirraa faccisuu dandeettan. Yookaan biyya keessaa fi alatti illee wanni namni isin koflaa jiruuf haala isin itti jirtan kana jiran qaanfannee jirra. Ufii wal fixxani. Jiran ufii waliin fixinaa. Miira keessan galee haasa'u jira kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya dhiifama naa godhaati. Kana fakkaataa oduun guyyaa.